Yaa Rabbi, wasiin murtajjis. Mee ilaali yaa maraattuu laa. Laa maraattuu. Amma kanaan nu tolu jira reefu amma kanaan kan nu tolu jiru sana. Kana amma kan nu tolu jiru sana. Wasakticha kanaan nu salaamma. Kanaan nama salaamma kun nu salaamma wallaahi muxxeen tigeetti qisaasi to'ata jaan duraa laa maraattuu. Nun salle waan akkanaa kana nun sala. Kokkotaa naman ta'in. Khadiir Martuu ilma haadha muxxee sale ajaawaa Khadiir Martuu waan akkanaa tanaan nu salaamtu Harree amma amma tan harree. Maallaqa si erguu amma taan tolfattu akkaanti Khadiir Martuu as jala naa kaaya akkaanti Khadiir Akka Martuu. wallaahi illee maallaqa naa ida namni naa erge tokko jira. Mee akkaawuntii kennu kan ijaa mee waan abbaa mee akkaawuntii abbaa san mee kan naa shamisa san irraa jijjiirraa bututtuu sani. Wallaahi bila shamisa kanaa fi nyaatallee ni binnaaf beela jira. Guyyaa meeqa nyaata hin nyaanne mana keessa kiniina nyaatee Yaa nama gaggabee. akka gara qabu ta'e asichi deemee si haasa si haasa si haasa jee hudduu beeraatii fi ishee jala qofa osoo hin ta'in abbaa isaa san deebi'ee calanqoo kararraa harramillee godaanarraa kaasuu qaba ture abbaa isaa taacaroo kadhatee qabu san. Kopheen da'aasni inni deemu ibsi jibbisiisa. Abbaa nama kanaa kanaati hin seetu wallaahi lazii. Wallaahi Khadiir As Martuu fida rabbi. abbaa Khadiir Martuu san ni gargaarra as fida as fida beela baafna. Gabbaa Beela natti baafna. himamee gabbaa laafi abbaa Khadiir Martuu maaliif abbaa Khadiir Martuu Oromoon sadaqachuu qabdi. Wallaahi reefuun tanaa amma koo dabbal galgala kana hojii turre beektaa na ergatee walii wajji haasawaa turre. Amaartichi tokkoon dhufnaan keena biraa baafate. Amma ajandaa kana gooneetti haa sadaqaa wali guuranii fi aboo mee Naziir Hussein nurraa tokko gaaf tokko kophee takka inni ergaaf jee deemu ni jira. Fidi mee kophee san naa geessaa fi asitti natti as ergi mee Naziir. Ee wallaahi Bututtuu kun bilee ifiif tanaan hin fedhu. Naziir fidi kophee san. Naziir fidi kophee gaafa kaan akkasi kaameeraa wawwaraabdu san anilleen arkeetiin jira. Kopheeleen Naziir Nuuraa san nutti haa kannu ni geessinaaf. Jechuun na dhoorkan takka biyya tana keessa na qaqqabe tokko jira. Harma na qaqqabee garankaalee sana abba sadeenuu hin geessa. Atilleen san geessiif. Anillee waan hin geessuuf. Ni salaata Oromootiin abbaan maal jedhama Kadiir afaan Martuu. Somaaleetiin? Abbaan Kadiir Martuu ni salaata. Isiin sabrinaa Garankaan ni beekta kaasanii fi isii hojii asoo jiran. Qamisa jalaa jeen gaa Oromoon tishartii Dubbisee gaaf tishartii. Mucaa tiyya sana hunda bargaa dubbisee afaan maraatu jiru san. Mee eenyu gosa fidee obboleeyyan kiyya riska waan nun jaan dhageessee tulloota warra noolee. Nuti nooleen eenyu jee nuti ilmaan ala hudhan. Gubbaan facee nooleen eenyu? Nuti ilmaan ala hudhan namaati. Tirtiraa burqaa tirtiraati. Isaan fuutanii achi nu geessan isaan fuutanii ganda Nooleen eessa jirti? Nuti noolee beekna. Noolee takka agarree beekna nuti. Fagaachuudhaaf nuti noolee noolee jennee noolee faffaarsina malee nuti gosti teenya intala ala 12ti. Intala abbaa addooti. Ani intala abbaa addoodha. Isin intala warra nuunnuuti. Nuunnu isin. Warra abbaa addooti. Bittani gosa tiyya. 12n tiyya keessa isaan na galchuu yaatan. 12 tiyya. Wallahi billahi 12 tiyya warra abbaa addooti. Abbaa addoo. Ittiin boona 12n alaa darsa ta'uu kiyyaaf. Darzana ta'uu keenya ni boonna. Nuti ilmaan warra ala 12ti. Maal jechuudha? Isaan dhuftanii noolee miskiina. Nuti noolee Namaa mootii namaa gaarii fuudhanii noolee irra dhufan isa wallaa kan gaanfanne uummanni kun. Bee magan wayi maraanne nuti ilmaan ala 12ti. Nuti amma boru yoo fene jaarsoo ta'uu dandeenya. Nuti namni nu beeku hin jiru. Oborraa taana yoo feene nuti amaaraan ture deeggarsa amaaraan ture. Yoo feene nooluma sani deebina nuti yoo feene gurgura taana nuti yoo feene hararii taana daree nuti gosa qabna. Gosa hin qabnu. Ambar gaa dhugatti sabrinaa gosti teenya tun ala bilaash manuun jaan malee bar nuti wanni ta'uun oollu gosti teenya tun. Hararii madareetu moo? Adaroota moo? Wayii araashee baddaadhaa kun. Anaan fide gaa kun olaa lamma boodarra gaa erfoonni kiyya. Irfoon ofirraa bitadhe. Hattaa kunoola. Abbaa afura kama shanaffaadha kun. Taajaa bashannana osuma isin hojjaa osoo nuti qisoof bobbo'arsina nuti naaf sabrina illee Sabrina moobaayila numa bittaa irfoona kanaaf tokko maan bitan. Ani irfoon hin jaaladhu reenis ka gurra na dhukkubaa barra. Wallahi Irfoona bitadhe sagalee irraa qannasattee namaaf hin kanne. Naa riska namaaf hin kanne. $5. Risko irfoona sifaan ittiin bitatin hin qabu yoo irfoona taate sin fadhu an risko iyyee sammuu shirna jaa waan kanaan beeku. Sammuu shir. Sammuu keessa muxxee guutee jira isaa irfoona haaya jetti sammuun tiyya irfoona hin feetu. Ni dhagaa bare dhaggeeffachuutu hin jira. Ni dhaqa loonna. የቻሉ ያግዙን። Namni dubbisa torban jirta kun sabrinaa fooloo tolcha. Rafu hin dafne. Gurbaa kanaaf fooloo na gaafate kaabinee biyya keessaatiin isaa. Yeroo tokko tokko ማየት የማትፈልግ አይሜ ጥሩ ቀናት ከዛሬ Arris koo guyyaa guyyaa uummata kana mutti agarsiisineetti lubbuu. Maal jettee lilli? Ergama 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 baanaan darba kan. Namni keessan si dubbisu hin jiru muxxee si agarsiisu. Shamarran keessan dubbisu muxxee irraa waraabuuf moo? Shamarran keessan dubbisa taane tortora. Maal gootaaf qunxurroo agarsiistee muxxeen agarsiise jechuudhaaf tortorti. Ajaa akka keetii kana maaltu itti haja? Namni gisee jalajjalanii jalajjalan fala malee kottaa keessan nu dubbisa. Ni xaashashanii keessan si dubbisanii salamtoota. Hudduu irraa waraabuudhaaf yaala. Shamarran keessan na dubbisaadha. Taarkaan quba dhiiraa hojii fi kaa'uu bulta yoo jiraatte isa yaammadhu. Eenyumaa chaarjii irraa kaa telefoonni chaarjii hin qabu. Warri tiktookii isin yaasee ol ka'uu dadhabe. Ani rafuuf deemanii laaffadhe. Deebraf. Ree boru galgala jibaan qabaame. Murtee haasofnu boru galgala. Ayyee qophaa'eeti. Nagayaan bulan irraa hin baha. Ayyee.